Tokkoon isinii masaaba nabii keessa Zulbijaadayn irraan isinii odeessa. Abdal Uzzaa jedhama jalqaba maqaansa. Nama isan beeyne nan himee wal barsiisa. Karaan irra deemeen isin agarsiisa. Muzaniyyi jedhama bakki dhaloota isaa. Isaa daa'imummaan jiruu du'e abbaansa. Wasiila tokko qaba baay'eedha sooressa. Fuudhee guddifatee qabeenya ofii keessa achitti guddatee wayyaa'ee umriinsa. Mucaan kalquma isaatu qalbi qabeessa. Horii wahii kennee booda wasiillisaa. Naggaadota wajjin deema biyya keessa. Nagadee argate deebisee horiisaa utuu akkas deddeemu biyya adda addaa keessa. Dinagdee guddisee dhuunfate kophaasa. Shabaaba sooressa Muzaniyyee keessa hariira uffataa quufee boonuu keessa. Guddate duniyaansa umriinsaa ijoollumaa natamannaa liqaa bisalamaa. Dargaggoo beekamaa Muzaniyyee keessa nigdiinsaa guddatee ita'ee dureessa gaheessan jedhamne ijoolleedha umriinsa. Yeroo sahaabonni hijiraaf deeman keessa daawaa godheef gariin muhaajira keessa haqqii ta'uu bare amane rabbiisa. Isa qofatu amane qawmii guutuu keessa amantii ofii dhoysee taa'e achi keessa dhokatee salaata fagaatee ganda keessa. Hamma yooman dhoysa jedhee ka'een himaa natamannaa liqaa bisalaama. Himee dirree baase amanuu rabbiisa walgaheetti kahee biyyi ni faaliisa hundarratti hammaate miidhe wasiillisa. Saamirraa fudhatee hunda qabeenyasaa imaaniif jecha dhabe waan hore kulleessa qabeenyarraa saameen dhiifne yaabboleessa. Qabanii irraa baasan uffata qaamasaa maraatu ta'ee adeeme kophaasaa. Bahee ganda keessa madiinatti adeemaa natamannaa liqaa bisalamaa. Jarri fokkisiisuuf akkanatti hojjete waan inni deebi'ee kafaru jaratti fakkaate. Inni garuu rabbiif rasuula jaallate deebi'utti hin qabu garaasaa murate adeemuuf madiinatti fuula cideeffate. Safaree karaa buhe waan jarritti hojjete rasuula jaallate arguudhaaf deebote qullaa akka dhalate hin deemuun itti ulfaate. Keeshaa jooniyaa moofaa lafarraa argate lamatti addaan qoode qaamatti marate waa xiqqoollee taatu ofiin satarate. Aqiidaa qabateef akkas ta'e ilmi namaa natamannaa liqaa bisalaama. يا رب فنو قلجا حقيقة إسلاما نتمنى لقاءك بالسلامة. ربي مؤمن توتا نما كمي قبا إيماني حقيقة كان دبي قبا دبي مجا كان هدو نما دبا أكين تدمي غرا نما قبا ويتكي شوفتي ديمو غرا قبا نمني فولي ترغي فقوت الردبا. Garii waliin jedhaa mataatu dhukkubaa jedhuun maraatummaatu ammareef jalqaba inni rabbiif maraate malee fayyaa qaba aaliin isaa akkam garaan jaraa jaba namni nama rifatu akkam keessa dhiba rabbitti amane malee gatii maalii qaba kan akkanaa qaba mootii heen ardeef samaa natamannaa liqaa bisalamaa. Yeroon seenaa isaa laalu garaan na gubate deeme gaa keeshaa isaa ofitti marate nama ahli hin qabne maraatu fakkaate karaa dheeraa kana adeemee fagaate namni yerootti dhufe ni ilaala sodaate waamee wal agarsiisa mataa dhukkubsate kaan irraa fagaataatti dhiyaachuu baqate haala kana madiinaan gahuuf dhiyaate karaa dheeraa beelaa dheebuunis jabaate. Namni warraa baqate rakkoo isaa eenyutti himaa natamannaa liqaa bisalamaa. Dadhabbii wajjin karaanis fagaate halkan madiinaan ga'ee fageenyitti hammaate ummanni rafee jira karra ofii cufate. Yasrib seenee masjiida rasuula argate dhaqee hulaarra taa'e balbalatti hirkate keeshatti dhumasaa ofitti marate. Taa'aa bulee halkan bari'uun fagaate hamma rasuula argutti taa'ee ol eeggate muumin akkasii faatu dhufee dabarfate. Waa meeqa mudate yoom himamee dhuma natamannaa liqaa bisalamaa. Mee qalbiidhaan laalaa waan mucaan kun ta'e, haala kanaan hulaa masjiidaarra taa'e, rasuulaan wal arguuf eeggataa bulee ka'e, azaaniin jedhamnaan waddaatee qophaa'e, ol seen isaan argee fuullee isaanii taa'e, imimmaan gammachuu maddii isaarra yaa'e. Ummanni salaatuuf masjidatti yaa'e, saffiitti dhaabbate, jamahaa wal ga'e, Abdal Uzzaan keeshaa maratee ol ka'e, rasuulatti hidhatee yoo salaatee ka'e, gammadee quraana isaanirraa dhaga'e. Salaata booda namni hundinuu gattaa'e, hundinuu salaalaa kuneessumaa bahe, yoo nagariin nama fayyaa miti se'e. Wanti inni ta'e dafeen gallee namaa natamannaa liqaaka bisalamaa. Ergamaan Rabbichaa Mustafa Lamiin salaata booda namaa siif achi ilaalanii, booda ummata keessa mucaa kan arganii, mee kottu jedhaniin ofitti waamanii, eessarraa dhufte, mee maqaan kee eenyunni, maal uffatan qabdu, maal taate jedhaniin, himuufi jalqabee suuta gaafii isaanii. Abdal Uzzaan jedhama, Muzayinaa dhahanii, biyyi naarii Rabbitti amannaani. Qabeenya guddaan qabanarraa fudhatanii, uffata kiyyallee narraa baafatanii, an bagan isiniin wal gahee jedheeni. Rasuulli sagalee isaanii ol qabanii, ol kaanii namoota keessa dhaabbatanii, akkas taatee jedhan ofitti qabanii. Ati Abdal Uzzaan taatu lamuu jedhaniin, ati Abdallahi ibnu Zulbijaadayni, abbaa keeshaa lama jechuudha ma'naanii. Isaantu moggaasani kanaa yaadatamaa natamannaa liqaaka bisalamaa. Ajaa'iba jedhee laale biyyee guutuun, yaa namticha Rabbiif jettee qullaa baatu, yaa kan diinii jechaa taate maraatu jechuudhaan nabiyyiin du'aayii kadhatu, Rabbiin jannata isaatti sitta uffifatu. Kan jannata keessatti kananiin jiraatu, Rabbiif jecha dhiisee dinagdee isaa guutu, uffanni irraa bahee jedhamee maraatu. Ahla suffaa wajjin ta'ee jiruun isaatu, rasuula isaa jaallata, isaanis ni jaallatu, takkumaa isaan biraa miilachiin fagaatu tu akkasiin jiraatu geesseef guyyaan dhumaa natamannaa liqaaka bisalamaa. Yaa Rabbi fanuu galchee haqiiqaa Islaamaa natamannaa liqaaka bisalamaa. Yaa Rabbi fanuu galchee haqiiqaa Islaamaa natamannaa liqaaka bisalamaa. Abbaa seenaa ta'e mucaan kun yaajamaa, quraana qarraruudhaan baay'ee beekama, quraana taasifate saahiba dhuguma. Duula nabiin Rabbii dhaqanii hundumaa wajjin dhaqe, biraa hin hafne takkuma, kitaabni waa'ee isaa akkas jedhee hima. Badhaafamuuf ta'a guyyatti qiyaama, yaa Zulbijaatayni ol ka'i jedhame waamama, fuuldura ummataa fidamee dhaabama. Waan duniyaatti inni ta'e biyyatti himama, achi booda caaltu makaanaa geeffama. Gaafas badhaafama dhangaa hin qabneedhuma natamannaa liqaaka bisalamaa. Gaafa duula Tabuuk xumurri guyyaasa, isaan biraan hafuu kaanaan rasuullisa dhaqanii gaanii biyya Tabuuk keessa. Abdallaan kophaatti bahe saabaa keessa. Rasuulatti himatee waan fedhu haajaasa, galuun fedhu jedheen dirree Tabuuk keessa. Shahiidee tan deemuu fedha duniyaa keessa, yaa rasuula koomee Rabbitti naa dhiyeessa jedhanii, rasuulli yaa Rabbiin dhageessa. Mucaa kana lafti akkan tuyne dhiigasa, aduwwiinis akkan arganne qaamasa, waan inni kajeele dhiisanii yaadasa. Utuu waasan tuqiin naa fuudhiruu hiisa, achumaan dhukkubni qabate qaamasa, hin turre galgala faarrayte lubbuunsa. Bo'an yaabboleessa ashrafal kuramaa natamannaa liqaaka bisalamaa. Yaa Rabbi fanuu galchee haqiiqaa Islaamaa natamannaa liqaaka bisalamaa. Abdallah ibnu Mas'ud akkanaan dubbata, boolla isaa ofiif qotaa, nabiyyi rahmata Abaa Bakriin ifaa qabeefii dhaabbata. Yaa Rasuulallaahi jenneen nutu qotaa didan kan Zulbijaadayni natu qotaa nam tokko didanii kophaa isaanii qotan. Umar Abaa Bakrin lachuu irra dhaabbatan hadiisa Ibnu Mas'uud ilaalachitti argita. Qotanii raawwatan gara laafaan nama natamannaa liqaa'aka bisalaama. Nabiin Rabbii boolla qotanii finnaani mucaa laadii kaa'uuf ofiif qophaa'ani Abaa Bakriiniif Umar itti kenninaani ergamaan Rabbichaa jara harkaa fuudhanii janaazaa Abdallaa harkatti baatanii ofitti qabanii du'aa kadhataniif kafana isaa ciise imimmaan isaanii Yaa Rabbi nan jaalladha mucaa kanaani inni si jaallata ragaa isaati ani atis naa jaalladhu Rahiim yaa Rahmaani naaf laali jedhaniin bihayni karraamaa natamannaa liqaa'aka bissalaamaa. Abdallah ibnu Mas'uud nan hinaafe ani utuu duutarraa kun koo ta'e hin jedheeni kafana koo tuqe imimmaan isaanii Namni Rasuula harka ofiitiin awwaalanii namuma 5 qofa hamma jiruu isaani akkas jedhee dubbata riwaayaan gariini. Keessaa tokko Abdallah ibnu Zulbijaadayni milkeesse Rahmaani hin tolchee fi khaatimaa natamannaa liqaa'aka bisalaamaa. Diiniin Islaamaa kun isuma gaafa sana Rabbiin gaafasiisuun isumarraa kana duniyaa horatanii Rabbii jecha dhabnaan nu biratti akkam ta'e dubbiin akkas taanaan. Gaafii kana mee dura nafsi ofii gaafanna muumintoota sanaaf kanarraa laallanna diiniinuma dhaalle kanaaf itti boonna. Minhaaja gurguddaa dhiifneerraa fagaannaan akhlaaqni Islaamaa dur nu keessaa godaannaan kam ifne kam dhiifna innoo meeqaatama natamannaa liqaa'aka bisalaama. Rabbiin jara kanaa wal nu haa agarsiisu hojii jara sanaa nu haa hojjachiisu khayrii jarri hojjate hojjannee qabrii ciisu. Dunyaa irratti shari'aan waa eeggachiisu kan jennataa ta'uu nu haa argachiisu waa hundarra zambii keenya nuuf hadhiisu. Rabbiin laga kawsar nu haa dhiqachiisu muumintoota sana nu haa quunnamsiisu akki zambii keenya namanni yachiisu. Rahmanni isaa garaa nama murachiisu abdadhaan abdannaa nu haa gammachiisu nu haa jajjabeessu. Khidmaa diin islaamaa natamannaa liqaa'aka bissalaamaa. Duniyaatti karaa isaa nu haa qabachiisu nama toobatee waan inni dhorke dhiisu siraatal mustaqiim irra nu haa buusu amalan saalihaa nu haa hojjechiisu. Yaada nu tokkoomse nuuf haa diriirsu nama yaada jallaa hikmaadhaan diriirsu jara khayrii irratti waamee wal hiriirsu. Khayrii hojjatanne dhaynee qabrii ciisu sabrii sahaabotaa nu haa sabarsiisu nu haa argachiisu milkee biyya lamaa natamannaa liqaa'aka bisalamaa. Kana caalaan deemu asitti dhaabbadhu wantaan obboleewwan hundatti dhaammadhu waanan dur jedhe ammaa asitti deebi'adhu. Akkan Rabbii jecha hunda keessan jaalladhu Rabbiin na arga kaan keessootti gubadhu Wallaahi lubbuu koo isinirraan qusadhu Amma lubbuun jiru isin hin dagadhu Yaa bola akhiraa wantan dhaammadhu Nan dagatin Rabbii jecha na yaadadhu Khaaliqa kee bira rahmata naa kadhu Akka Rabbiin bira maghfiraa argadhu Yoonni naa rahmate abadin salphadhu. Yaadadhu naa kadhu Khaaliq ardiif samaa natamannaa liqaa'aka bisalaam. Kana caalaan deemu asitti dhaabbadhu wantaan obboleewwan hundatti dhaammadhu waanan dur jedhe ammaa asitti deebi'adhu akkan Rabbii jecha hunda keessan jaalladhu Rabbiin na arga kaan keessootti gubadhu wallaahi lubbuu koo isinirraan qusadhu. Amma lubbuun jiru isin hin dagadhu yaa bola akhiraa wantan dhaammadhu nan dagatin Rabbi jecha na yaadadhu Khaaliqa kee bira rahmata naa kadhu akka Rabbiin bira maghfiraa argadhu yoonni naa rahmate abadin sal.